hattuudha. Hattuun biyya misoomsuu hin danda'u. Lafa Oromoo gurguraa ba'a. Lafa Oromoo gurguraa Oromoof qabsaa'uun sobaa. Kun Oromoof hin fayyadu. Oromoof kan fayyadu ganda keessa deemee hojii hojjechuudha. Yeroo rakkatu, yeroo hidhamu, yeroo biyyaa ari'amu abbaa qabeenyaa Oromooti. Yeroo biyyatti deebisnee hojii hojjedhu jenneetti laannu Oromoo saama. Daandiin sila ka'aa ture baay'een isaa kan hojjetamu Oromoodhaani. Yeroo rakkatanii Oromoo waan ta'aniif rakkanneedha. Oromoo waan ta'aniif hidhamneedha. Kottaa hojjedhaa jennee gaafa hojiitti laannu Oromoo qorqanii, Oromoo irraa nyaatanii hojii waggaa 2-3 dhumu waggaa 10 teechisu. Tokko rakkinni keenya abbootii qabeenyaa maqaa Oromootiin daldalanidha. Lammaffaa Oromoof hin qabsaa, bilisummaa Oromoof, guddina Oromoof kan akka koo Oromoon eenyu? Kan kee kun xiqqoo nama shakkisiisa. Oromoon tokkoffaa ana jedhee dhufa aangootu itti kennama. Torban tokkoon turu. Xiyyeeffannaan isaa karabaatii isaa, xiyyeeffannaan isaa nyaata isaa, obboleessa isaa, eessuma isaa. Oromoo isa tokko dhiiseetu maatiitti gala.